Ila osoo fiiguu danda'uu suuta jechuun koo, osoo iyyuus danda'uu suuta dubbachuun koo akkasitti hin fakkaanne. Wanta suuta ijjedheef nama qaamni isaa naafaa, wanta suuta dubbadheef nama yaadni isaa laafaa. Hubadhu ilaallachaa jechuun koo malaan tabba ba'uu fi itti yaadaa dubbachuun koos akka hubataan dhaga'uu fi kanaaf akka kan kee dhiisii ana fakkaadhuun kee, akka lukkuu xiyyi muka yaabbadhuun kee yoomuu ana biratti hin qabu fudhatama. Namni jechaan mitii yaadan hubatama. Akka kan koo dhiisee akka kees hin ta'u, akka lukkuus iyyee muka gubbaan ba'u. Sababni isaa kan teessumas hin argin ati dhaabbatteef sin argu. Obsi dhoksaan hojjedhu seenaa dhalootaaf darbu. Ati dubbachuu dhiistee taanaan nama hubataa, boru seenaan kee ifee aduu ta'ee mul'ata. Dhaloonnis gaafas kaasee galata kee dubbata. Kanaaf namni sammuu bal'atee wanta gaarii yaadu boruu isaatiif malee har'aaf hin jiraatu.